Qorannaan keenya kan guyyaa har'aa macaafa Zakkaariyaas Zakkaariyaas boqonnaa yookaan immoo raajii Zakkaariyaas boqonnaa 7 ta'eetiin jedha jechuudha. Boqonnaa 6 kaleessa yeroo xumurru gara dhumaa irratti yaada tokko laallee turre. Warri biyya fagoo jiran dhufanii mana qulqullummaa in ijaaru isin yemmus Waaqayyo Gooftaan maccaa gara keessanitti akkan ergan beektu. Kunis yoo isin guutummaatti sagalee Waaqayyo Gooftaa keessanii abboomamtan ta'a jedhe. Yoo isin gara isaatti deebitan manni qulqullummaa kan ijaaramu warra biyya garaagaraatii dhufanii manni qulqullummaa maal ta'a? In ijaarama. Iddoon diigame iddootti deebi'ee in ijaarama. Kun kan ta'uu danda'u garuu kun yoo isin guutummaatti sagalee Waaqayyo Gooftaa keessaniif maal taatanidha jedhe. Keessaniitiif abboomamtan ta'a jedhe. Boqonnaa 8 yeroo jalqabnu immoo Daariyoos moo'ee waggaa arfaffaatti waggicha keessaa ji'a 9ffaa isa Kisluu jedhamutti ji'icha keessaa guyyaa arfaffaatti dubbiin Waaqayyo gara Zakkaariyaas dhufee jedhe. Dubbiin Waaqayyo garam dhufee? Gara koo gara Zakkaariyaas dhufee jedhe. Okay. Lakkoofsa 2 irratti warri Beeti'eel, Shiraazerii fi Regiim Maleekiin namoota isaanii wajjin Waaqayyoon araara maal akka godhaniif akka kadhataniif. Wantichi kun yeroo saniif ta'uu danda'a. Amma immoo dubbiin gara keenya dhufu bara keenyaaf immoo nuti namoonni bakka jirru haala garaagaraa keessa jirru kadhataan fuula Waaqayyootti maal gochuu qabna jechuudha. Dhiyaachuu qabna jechuudha. Yeroo saniif isaaniif kan dhufedha. Nuuf immoo yeroon kun yeroo itti kadhataan fuula nutti dhiyaannudha. Fuula Waaqayyo Gooftaa keenyaatti dhiyaannudha jechuudha. Kanaaf Waaqayyoon araara akka kadhataniif. Maal keessa jira waan ta'eef rakkina keessa, waraana keessa, dhiphina haala mijanna keessa jira waan ta'eef araara Waaqayyoon kadhachuu qabu. Nullee bara keenya keessatti dhibeetu nama miidhaa, rakkinatu nama miidhaa, beelatu nama miidhaa, waraanatu nama miidhaa. Guyyaa guyyaatti oduun dhageenyu oduu gurra namaatti tolu miti. Kanaaf araara Waaqa keenya maal gochuu qabna? Kadhachuu qabna jechuudha. Araara. Macaafni qulqulluun maal jedha? Sabni maqaa kootiin waamame. Sabni Waaqa maqaa kootiin waamame. Otoo gara kootti deebi'e fuula koo oduu barbaaddate yakka isaa irraa oduu deebi'e. An kadhata isaanii maalan godha? Nan dhagaa. Biyya isaaniillee maalan godha jedha? Nan fayyisa. Itti naarama jedha jechuudha. Kanaaf araaraan akka kadhataniif dubbiin gara kootti dhufe jedha. Waggoota baay'eedhaaf gochaa akkuma turre ji'a 5ffaatti boo'uun soomuun nuuf ta'amoo jedhanii luboota mana qulqullummaa isa kan Waaqayyo Gooftaa maccaa fi raajota akka gaafataniif maalan godha jedhe. Nan ergaa. Akkuma kanaan dura godhaa turre ammallee soomuu fi maal gochuu? Boo'uu fuuldura Waaqayyootti kadhachuu jechuudha. Kanaaf yeroo baay'ee fuuldura Waaqayyootti soomni baay'ee barbaachisaadha obbola tokko. Soomni baay'ee barbaachisaadha. Kadhanni baay'ee barbaachisaadha. Yeroo tokko yaadatte yoo ta'e Kiristoos kun soomaaf sagadaan yookaan immoo kadhataan malee maal ta'uu hin danda'u jedheen? Ta'uu hin danda'u jedheen. Ammallee dhimmi fuula Waaqayyootti dhiyeeffannu baay'een isaa kadhataan soomaaf sagadaan fuula Waaqayyootti dhiyeeffachuu akka qabnu lafa ka'a. Yeroo sanillee akkas akka isaaniif waamichi sagaleen gara kootti dhufe jedha. Ammas dubbiin Waaqayyo Gooftaa maccaa gara koo dhufee jedha lakkoofsa 4 irratti. Gubbaa irratti kadhatoo akka qaban, soomoo akka kadhatan qaban. Inumaayyuu maal jedha lakkoofsa 3 irratti uummatatu eenyu waama jedha geggeessitoota. Waggoota baay'eedhaaf gochaa akkuma ture ji'a 5ffaatti boo'uun soomuun nuuf ta'amoo jedhanii luboota mana qulqullummaa isa kan Waaqayyo Gooftaa maccaa fi raajota akka gaafataniif nan erga jedha. Akka gaafataniif nan erga jedha. Kanaaf asirratti inumaa uummanni yookaan ammoo sabni akka geggeessitoota gaafateetiin jedhu argineetiin jenne jechuudha. Ammas dubbiin Waaqayyo Gooftaa maccaa gara koo dhufee namoota biyyicha hundumaaf luboota waggaa 70 darban keessa
ji'a shanaffaatti ji'a torbaffaattis soomaa boo'aas soomaa boo'aas yemmuu turtan dhugumaan anaaf jettanii soomtaniire jedha. Amma Waaqayyo ammallee deebi'ee gubbaarratti maal goona jedhaaran in soomna in boonna fuuldura Waaqayyootti yeroo jedhan amma dubbiin Waaqayyo maal jedhaaran anaaf jettanii kana gootaniire jedhaan. Kana jechuun jidduu kanatti maaltu ta'ee jechuudha. Waan iddoo gadhiise wayitu jira jechuudha. Jidduu kanatti waan iddoo gadhiise wayitu jira. Soomaaf sagada kadhata godhamaa turetu akka waan inni barbaadutti kan hin taanedha jechuudha. Akka waan inni barbaadutti kan hin taanedha jechuudha. Mee ilaalla gubbaarratti akka soomuuf kadhachuuf jedhan argineerra. Soomni fedhan kun garuu akkam ta'uu qaba ka jedhu immoo qajeelfama barbaada jechuudha. Namoota biyyichaa hundumaaf lubootaan waggaa 70 darban keessa ji'a shanaffaatti ji'a torbaffaatti soomaa boo'aas yemmuu turtanii dhugumaan anaaf jettanii soomtaniire Waaqayyotu jedha. Lakkoofsa 6 nyaachaa dhugaas yemmuu turtan sana ofuma keessaniif nyaachaa dhugaa turtanii mitiire. Asirratti waan tokkoon keessa kootti irratti dhagahamaa ture. Yeroo soomnu, yeroo kadhannu, fuula Waaqayyootti yeroo dhiyaannu, waan barbaannu san qofa irratti xiyyeeffanneeti moo adeemsi keenya qajeelfama Waaqaa galmaan akka guuf isa irratti xiyyeeffanne. Maal jedhaara? Yeroo soomtanillee naaf hin soomne, yeroo nyaataa turtanillee naaf maal hin goone? Hin nyaanne. Maal jedhama Macaafni Qulqulluun yeroo dubbatu? Yoo nyaattan, yoo dhugdan, wannumti isin gootan hundinuu maaliif haa ta'u jedhe? Maal jedhama Macaafni Qulqulluun? Tokkoffaa Qorontos boqonnaa 10 lakkoofsa 31 irraa. Yoo nyaattan, yoo dhugdan wanti gootan hundinuu ulfina Waaqayyootiif haa ta'u jedha. Kanaaf yeroo soomnus xiyyeeffannaan keenya ulfina Waaqayyooti. Ulfina keenya miti, maqaa keenya miti. Adda sooma qabaa, anatu soomaaraa, akkas xaara jedhanii yeroo baay'ee dursanii namoonni akka soomaaran dubbatu. Nama fuulduratti of mul'isuuf ta'uu hin qabu jechuudha. Eenyuun fuulduratti mul'isuuf ta'uu qaba? Waaqayyoon fuulduratti of mul'isuudhaaf ta'uu qaba. Soomni keenya sooma namni dhaga'ee ifa lubee soomaa jira jedhu miti. Waaqayyo beekee ifa lubee soomaa jira jedhu ta'uu qaba jechuudha. Asirratti illee kan jedhaa dhusa kana. Yeroo nyaannus yeroo dhugnus tarii namatti of mul'isuudhaaf akka nyaata gaarii akkasii nyaataaru akka nama waan akkasii nyaachuu danda'u kana godhu duun taane fuula Waaqayyootti ulfina Waaqayyootiif kan ta'uu qabaate jechuudha. Kanaaf yeroo soomtan illee naaf hin soomne, yeroo nyaattan illee maal godhaan jirtan? Anaaf nyaattaa hin jirtan. Jedha lakkoofsa 7 jaarratti. Wanti kun isaan Waaqayyo karaa raajota warra dubbii dubbadhee warra durii dubbadhee turedha. Wanti kun isaan Waaqayyo karaa raajota warra durii dubbadhee turedha. Yeroo sanatti Yerusaalemiif mandaroota naannoo ishee turan keessaa namoonni hin baay'atan. Hundumti isaanii nagaatti jiraachaa turan. Akkasumaan biyya gara mirgaa fi biyya gaara keessaa namoonni jiraachaa turan mitiire jedhii gaafadhu naan jedhe. Akkasumaan jiraataa turanii kun wama maal ta'edha? Wama dur ta'edha. Amma wanti haarofti isin godhaattan wanti addaan ba'e hin jiru yeroo jedhu argina jechuudha. Gubbaarratti soomaa kadhadhaa achiin booda fuula kiyya barbaadadhaa ergaan jedhu dhufee ture. Namoonni immoo soomaaf kadhatanii turanii garuu soomni kadhataa turan kun immootu akka kan fedha Waaqayyoo maal hin goone jechuudha hin turre. Lakkoofsa 8. Dubbiin Waaqayyoo ammas gara Zakkaariyaas maal ta'e jedhe hin dhufe amma taatee gubbaarraa xaaru hagammaa laala. Lakkoofsa 9. Waaqayyo gooftaan maccaa firdii qajeelaa faradaa walii keessanittis gaarummaa fi oo'a maal godhaa agarsiisaa. Firdii qajeelaa faradaa. Firdii qajeelaa faradaa inni jedhu kuni yeroo baay'ee na ajaa'ibsiisan akka kooti. Mootota qofa waan laallatu fakkaata miti. Namoota murteessan qofa waan laallatu fakkaata dubbichi. Nuti mana keenya teennee ifa lubee nama akkasiiti. Ifa lubee nama akkanaati. Ifa luma akkanaa qaba yoo jenne hin faradaadhaan fudhataan jiru. Teessoo murtee irra taa'aa murtaa'an jiru obboloota kun. Teessoo murtee irra taa'aa. Ibalu nama akkanaa. Waa'ee namaa dubbachuu jechuudha. Keessaanuu
badummaa namaa irra deebanii maal gochuu haasa'u. Kanaaf dubbiin akkasii kunneen maal kan of keessa qabudha jechuudha. Dubbiin akkasii murtee of keessaa qaba jechuudha. Namoota murtee akkasii murteessaniif waan araara inni godhu tokko ittiin hin jiru. Wamati murteessitan sitti illee maal ta'a waan ta'eef murtaa waan ta'eef. Ulaagaa namummaa keetiitiin nama madaalsa taanaan atillee kan madaalamtu akkuma namummaa keetiitiin. Inni gaamiti dubbiin hin jiraatu. Kanaaf yoo araara waaqaatiin waan araara nu godhee eenyummaa keenya araara ofiitiin nu dhossee madaala qajeelaa nu madaala jennee kayaan yoo ta'e nullee obboloota keenyatti maal agarsiisuu qabna? Araara agarsiisuu qabna. Yakka isaanii caalaa gaarummaa isaanii yoo dandeenye dubbachuu yoo dandeenye immoo maal gochuu callisu. Firdii qajeelaa kan kennu waaqa qofa. Nu gubbaarraa miira keenyaa waa jechuu dandeenya ta'a. Waaqayyo garuu keessa namicha sanii ka beeku eenyuun isa jechuudha. Kanaaf firdii qajeelaa kenna. Isaayyaas boqonnaa 58 irratti sooma akkamii akka waan barbaadu lafa kaa'u. Okay, firdii qajeelaa kenna. Karaa biraatiin walitti maal godhaa jedha? Agarsiisa. Firdii qajeelaa faradaa walii keessanitti gaarummaa fi agarsiisa. Gaarummaa agarsiisa. Haadha hiyyeessaa ijoollee abbaan irra hin jirre galaa rakkataa maal hin godhinaa? Hin cunqursinaa. Garaa keessan keessatti walirratti waan hamaa maal hin godhinaa? Hin yaadina. Kunneen sooma hin soomama yoo jedhame kan waaqayyo maal godhudha? Barbaadudha. Isa akkasumaan yeroo nyaannus yeroo dhugnus kunniin maal ta'uu qaba? Giddu galeessa ta'uu qaba. Yeroo soomnus yeroo hin soomnes. Kanadha waanni isaaf nyaachuu isaaf soomuu ka jedhu kan irratti xiyyeeffatu jechuudha. Yoo xiyyeeffannaan keenya anummaa ajjeesuu nama giddu galeessa godhachuu namaaf yaadu waaqaaf ulfina kennu. Kana yoo ta'eetiin jedhe lakkoofsa 9:10 irratti kan inni lafa kaa'eetiin jedhe isa kanadha jechuudha. Kana kan inni maal ta'eetiin jedhu barbaadeetiin jedhu jechuudha. Isaayyaas boqonnaa 1:17 irratti gaarii gochuu baraa. Firdii qajeelaa duukaa bu'aa. Warra nama miidhan ifadhaati qajeelcha. Ijoollee abbaan irra hin jirreef farada. Haadha hiyyeessaaf maal godhaa jedha? Falma. Haadha hiyyeessaatiif falma. Ermiyaas boqonnaa 7 lakkoofsa 5-7 irraa akkana jedha. Amala keessaniif hojii keessan tolfadha. Walii wajjinis jireenya qajeelaa maal godhaa? Jiraadha. Nama galaa ijoollee abbaan irra hin jirre haadha hiyyeessaa yoo cunqursuu dhiiftani iddoo kanatti dhiiga nama balleessaa hin qabne yoo dhangalaasuu dhabaattan waaqayyoolii ormaa duukaa bu'uudhaan wanta hamaa ofitti fidu yoo dhiiftan an biyya isa bara baraan keessa akka jiraattaniif abboota keessaniif kenne keessa isin maalan godha jedha? Isin jiraachisa jedha. Isin jiraachisa jedha. Kanarra deebitanii isinillee akka dubbattan isin affeera. Ermiyaas boqonnaa 7 lakkoofsa 5 amma 7 irra ka jiru jechuudha. Mikiyaas 6:8 irraa akkas jedha. Inni wanta gaarii ta'e sitti himeera. Yaa namaa wanta qajeelaa ta'e fudhatame hojjedhu. Gaarummaa jaalladhu. Gad of deebiftee waaqayyo kee wajjin deddeebi'uu malee gooftichi maal sirraa barbaada? Kanaaf yoo soomnu kanneen gochuu akka qabnu macaafni qulqulluun jala muree lafa kaa'a jechuudha. Garuu lakkoofsa 11 irraa gajjiru irratti waan kanaan faallaa lafa kaa'a. Isaan garuu dhaga'uu didanii dugda itti gatanii gurra isaanii maal godhan jedha? Gurra isaanii cuqqaallatan. Gurra cuqqaallachuu jechuun yeroo baay'ee dubbichatu dhufne jechuu duuntaan anatu dhaga'uu hin barbaadu jechuudha. Adillee namoonni indirectly miira akkamii keessa jiru? Miira gurra cuqqaallachuu keessa jiru. Dubbichi hin dhufne miti. Dubbiin dhufeera. Garuu namoonni maal gochuu hin barbaadan? Dhaga'uu hin barbaadan. Ammallee ergaan ariifachiisaan nuti addunyaadhaaf dhaqqabuu qabna. Isaayyaas boqonnaa 58 irra ka jiru. Sagalee kan ol qabadhu maal godhi? Iyyi. Saba kootti irra daddarbaa isaanii itti agarsiisi jedheeti itti aansee ka jiru waa'ee maalii lafa kaa'u obboloota koo waa'ee soomaati. Hin soomne garuu waaqayyoon hin dhaqqabne jettus. Sooma akkamiiti ka soomtan? Hin soomtu yeroo sooma keessanitti namallee miitu waanuma barbaadan hin gootu. Ansanii miti kan barbaadu jedha. Isa amma argine kana jechuudha. Isaayyaas boqonnaa 58 kana wajji wal bira qabdanii ilaaluun kallattiidhaan baay'ee barbaachisaadha. Lakkoofsa 12. Isaan garaa isaanii akka dhagaa almaazii waan jabeessaniif
onneen isaanii maal hin taane jechuudha. Hin cabne. Akka bishaan eessa jiru? Akka dhagaa bishaan keessa jiru jechuudha. Bishaan irruma yaa'a. Garuu keessa isaa maal hin godhu? Hin seenu. Hin seenu. Dhugaan dubbiin Waaqayyoo ganama ganamaan keessa keenyatti yaa'a dhagaamaa uumaa hojjetaan jiru yoo ta'e akkas jechuudha. Isaan garaa isaanii akka dhagaa almaasii waan jabeessaniif dubbii Waaqayyo gooftaan maccaa hafuura isaatiin karaa raajota durii isaanitti hime abboomii isaa hin dhageenye jedha. Asirratti wangeela guddaa lafa qaba. Dubbii Waaqayyo karaa maalii isaanii dubbate jedha? Karaa raajotaa. Maal isaatiin? Hafuura isaatiin. Kanaaf dubbiin gara keenya dhufe hundinuu Waaqayyootu hafuura isaatiin maal godhe jechuudha? Nutti dubbate. Karaa eenyu? Karaa raajotaa. Hafuura isaatiin. Kanaaf yeroo hundumaa Waaqayyo Roome 8:16 irratti hafuura keenya hafuura isaa wajjin maal godhee jedha? Walii galee jedha. Hafuurri keenya hafuura isaa wajjin walii galee. Macaafni qulqulluun kan barraa'e geggeessaa hafuura qulqulluutiin kan jedhamu isa kana irratti kan hundaa'edha jechuudha. Innis maal jedhaa? Waaqayyo gooftaan maccaa hafuura isaatiin karaa raajota durii isaanitti maal godhee ture? Himeef abboomii isaas hin dhageenye jedha. Kanaaf ergaan Waaqayyo kan nu bira ga'u Waaqayyotu hafuura isaatiin nutti maal godhe jechuudha? Nutti dubbata. Akkuma abboota keenya dubbata nutti dubbata. Dubbii isaan nuuf kaanis hin jedha dhaga'u jechuun Waaqayyo karaa hafuura isaa maal godhaara jechuudha? Nutti dubbataara jechuudha obboloota ko. Baay'ee namatti tola. Kanaaf dheekkamsi Waaqayyo gooftaa maccaa inni guddaan isaanitti maal ta'e jedha? Isaanitti maal ta'e? Isaanitti dhufe jedha. Dubbii Waaqayyo dhaga'u irraa gurra isaanii waan cuqqaallatanii. Ergaa Waaqayyo karaa hafuura isaa raajotatti dubbachuudhaan dubbii isaa isaan bira ga'e waan fudhachuu didanii fi dheekkamsi Waaqayyo isaan irratti dhufe jedha. Sooma qajeelaan soomni dhugaadhaaf fuula Waaqayyootti hin dhiyaanne filannoo fi duukaa bu'uun isaanii abaarsaaf isaan saaxilee dheekkamsa Waaqayyootiif isaan saaxilee jechuudha. 13. Kanarratti Waaqayyo gooftaan maccaa yemmuun isaan waame isaan anaaf dhaga'uu waan didaniif. Dhaggeeffadhaame obboloota ko. Tariitii ganama kanallee irriba addaan kunnee kaanee yoo isa dhaga'uu dhabuu caalaa waan biraa ka hojjannu ta'e. Hirribaanillee tariitii addaan kunnee kaanee irribaanillee qabamaa jirra yoo ta'e. Akka waan dhaga'uu dinnee gurra keenya maal goonuti? Cuqqaallataa ruuti jechuudha. Cuqqaallataa ruuti jechuudha. Dubbii Waaqayyoo dhaga'uu danda'u qabna. Eega hirriba keenya addaan kunnee kaanee waa'ee sa'aatii kanaatiif illee daqiiqaa akkas ta'aruutiif illee itti gaafatamne jechuudha. Kana irratti Waaqayyo gooftaan maccaa yemmuu isaan waame isaan anaaf dhaga'uu waan didaniif. Anis immoo yemmuu isaan na waammatan isaaniif maal hin godhu jedha? Isaaniif maal hin godhu jedha? Isaaniif hin dhaga'u jedha. Yemmuu ani isaan waame isaan na dhaga'uu waan didaniif. Isaan illee yeroo na waammatan ani isaaniif hin dhaga'u. Hiriyyaan gaafa rakkinaa waamatanii hiriyaa gaafa nagaa maal godhatan qofan? Hiriyaa gaafa nagaa qaban qofadha. Yoo gaafa nagaa hiriyyummaa kaatanii hin jiraanne gaafa rakkinaa amanamummaan nama isa waamachuu hin danda'amaa ree obbolo tokko? Hin danda'u. Hin danda'u. Kanaaf yeroo nagaa dubbii Waaqayyoo dhaga'uu qabna. Yeroo inni nu waamu yoo dhageenye innillee gaafa nu waammannu maal nu godha jechuudha? Nuuf dhagaa. Lakkoofsa 14. Ani biyya saba warra kaanii hundumaa lafa isaan itti galaa ta'an keessaa bubbee isaan bittimsu isaanitti maalan godha? Nan erge. Bubbee isaan maal godhu? Bittimsu. Bubbeen maaliif fakkeeffama jenneera? Rakkina waraana. Isaan hin erge. Biyyichis erga isaan keessaa ba'anii onaan ta'e namni tokkollee keessa hin ba'u ittis hin galu isaan akkasitti biyya gaarii kana maal godhan jedhe? Onsan jedhe. Dubbii Waaqayyoo dhaga'uu dhabuutti biyya gaarii sana maal godhan? Onsan. Ona godhan. Ona godhan. Amma kuni Edeniin keessatti illee waan raawwatame. Dubbii Waaqayyoo dhaga'uu dhabuutti Edeniin maal godhan addaan ifeewwan? Onsan. Achi keessaa ba'anii jechuudha. Namni takka ittiin galu keessaallee maal hin godhu? Hin ba'u. Inni kun deebi'ee ammallee maal ta'e? Raawwatameetiin jedhe. Israa'eliin keessatti illee. Amma aniif isinillee waadaa dhugaa saba Waaqayyoo isa ta'eetiin jedhe
dhugaa karaa addaatiin waldaan kun itti waamamteetiin jette ergaa akka qabanneetiin jenne aniifis maal akkan goone akkan onsin amma maal ta'u jira jechuudha onuutti jira jechuun dhugaa itti qabatee kaa'een maal ta'udha jechuudha obboloota koo gadhiisuudha jechuudha. Dhugaa bu'uura waldaan kun irratti hundoofamte karaa addaatiin maal gochuudha gad dhiisuudha. Dhugaa kanaan akka kaametti iddoon jiru taanaan sabni waaqayyo waan kaayyoon waaqayyo gane maal ta'uu isaa muddisa onuu akkan onneef garuu aniifisin akkuma isaas boqonnaa 58 irra jedhu sooma qajeelaa soomuu qabna kadhata qajeelaa qaadachuu qabna gara waaqayyootti deebi'uu qabna yoo inni waame awwaachuu qabna waadaa keenyas wajjin qabna aareffachuu danda'uu qabna jechuudha. Akkas goone waamicha qajeelaa isa waammannee innillee waamicha keenya nu dhaga'ee nullee immoo dubbii waamicha keenya nu dhaga'uu isaatti gammannee saba isaa ta'uu keenya warra mirkaneessan akka taanu waaqayyo kan nageenya nuuf haa eebbisu.